takkatu akkana jedhee himate manguddootatti an takka jaarsa kiyyaa walii galee hin beeku takka afaan nagaahati walii haasofnee hin beeknu ijoollee tiyyaanillee akkasuma takka afaan nagahaa walitti haasofnee hin beeknu ollaateennanillee takka afaan nagahaa walitti haasofnee hin beeknu wayita maraa yeroo hundaa imoollolla jettee dubbatte manguddichi akkana jedheen akkana fakkaatutti rakkoon si bira jirti malee isaan bira hin jirtu lakkeen rakkoo hin qabu rakkoo maalii qabaan jettee mormatte sanbooda manguddichi akkana jedheen akkaati jettutti jaarsi kee ijoolleen tee fi ollaan teellee walgahii godhanii yaani si badduu gochuu barbaadammoo akka miree jedheen hin calliste yeroo kana sanbooda manguddichi akkana jedheen beeyta osoo namni tokko dhufee fardi kun maal godhata kanaan jedhu ta'e fardaa mitaan ani nama jedhee deebisaaf laakiin namni lama dhufee fardi kun maal godhata yoo kanaan jedhan ta'e ammoo hin taphatan jedhee dabarfadha namni sadi ammoo dhufanii kun fardi maal godhata yoo kanaan jedhan ta'e farda ta'uu kiyya beeka yeroo san kooraa bitadha jedheen jedhama kana jechuun yeroo garii rakkoon nu keessa osoo jiru nama biraa irratti rakkoo kenna yaani isaan badaa goona osoo badoomni sun nu keessa jiru dura tursoo badooma kenna rakkoo nu keessa jirtu beeynee rakkoo nama biraa keessa galchuu yaani namni biraa akka rakkoo keessa galu gochuu hin dandeenyu namni sun akka afaan badaa akka nutti afaan baduu gochuu hin dandeenyu yaani fakkeenyaaf rakkoon ana keessa osoo jiru nama biraa irra rakkoo kaahuu hin qabu namni sun badaa jechuun hin qabu dura badii kiyyaa fi rakkoo kiyya beekee yimkin anatu nama wajjii walii galee jiraachuu hin dandeenye ta'uu danda'a siigalee anatu rakkina qaba malee namoonni sunniin rakkoo hin qaban yeroo hunda ammoo isaan rakkoo hin qaban jechuullee hin dandeenyu laakiin yoo namni baay'een siin rakkoo qaba ka jiran ta'e sinutu rakkoo qaba jechuudha